oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiy Ahmed uummata isaa dirooniidhaan ajjeesuu dhaabuu qaba jechuun kan gaafatan ambasaadarri Ameerikaa ibsa har'a kennaniin immoo dubbiin sun dogoggoraa jechuun akka ofiif quba hin qabne ibsan. Gama biraatiin ambasaaddar Ervin Maasingaa haalduree waraanni bilisummaa Oromoo marii nagaatiif kaa'es ilaaleera jedhan. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Qondaala olaantuu TPLF kan taate Moonjoorinoon uummata Tigraay qeetti deebisuu dura TPLF yookaan dhaaba isaanii baraaramuu qaba jechuun wanti isiin dubbatte Tigraay keessatti mormii jiru ittuu dabale. Yeroo uummanni qeetti nu deebisa jechuun mooraa pirezidaantii cabsee seenetti qondaaltittii olaantuun TPLF wanti isiin dubbatte aarii Tigraay dabaleera. Bal'inaan dhageessu. Oduu itti aanuun Badhaasni Hacaaluu Hundeessaa marsaa afuraffaan waxabajjii 22/2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti gaggeeffama jedhame. Badhaasa Hacaaluu Hundeessaatii fi sagantaa yaadannoo isaa ilaalchisuun haati warraa artist Hacaaluu Hundeessaa har'a ibsa laatteetti isarrattis gabaasa qabna. Oduu teenyaa xumuraatiin Dr. Mahaleet dabalatee haakimoonni hedduun marii ministeera fayyaa waliin taasifame booda mana hidhaatii hiikaman. Seeraan ala kan hidhamte Dr. Mahaleet akkamiin gadhiifamte gabaasa bal'aa isin biraan geenya akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota anulee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya yoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiy uummata isaa dirooniidhaan ajjeesuu dhaabuu qaba jechuun kan gaafatan ambasaadarri Ameerikaa ibsa har'a laataniin immoo dubbiin sun dogoggoraa jechuun akka ofiif quba hin qabne ibsan. Gama biraatiin haalduree waraanni bilisummaa Oromoo marii nagaatiif kaa'e ilaaleeraas jedhan ambasaadarichi. Itoophiyaatti ambasaaddar Ameerikaa kan ta'an Ervin Maasingaa ibsa imbaasiin Ameerikaa dhiyeenya kana baase keessatti sararri mootummaan federaalaa uummata ofii irratti haleellaa diroonii raawwatu hatattamaan akka dhaabu jedhu dabalamuun isaa dogoggora ta'uu ibsan Ervin. Kunis dogoggora bulchiinsaatiin kan uumamedha jedhan ambasaadarichi. Wantichi dogoggora tureedha malee waan biraa hin turre barreeffama adeemsa qophiitti jirudha kaniin ani hin arginee fi hin raggaasifne sababii dogoggora bulchiinsaatiin barreeffamni kun maxxanfameera jechuun ibsa har'a gaazexeessitootaaf kennaniin mirkaneessan. Torbaanota sadii dura ambasaadarri kun ibsa baasanii turaniin Itoophiyaan waggoottan torban dabraniif waraana keessa akka hin baane kaasuun ammallee waraanni kun itti fufuudhaan lammiileen nagaa guyyaa guyyaatti du'uu isaatiin Ameerikaan akka yaaddooftu ibsuun WBO fi faannoon waraana kana keessatti hirmaatan gara nagaatti akka deebi'an isaan cinaatti Ministeerri muummee Abiy Ahmed dirooniidhaan uummata isaa ajjeesaa jiru dhaabee rakkoo jiru karaa marii nagaatiin akka furu irratti xiyyeeffatu gaafatee turu. Gabaasuun keenya ni yaadatama. Kan nama ajaa'ibu ibsa sana sa'aa takka booda fuula Feesbuukiin baasichaa gubbaa kaasuun ambasaaddar Ervin Maasingaa mootummaan Abiy dirooniidhaan uummata ajjeesuu dhaabuu qaba kan jedhu sun guutummaatti jijjiiree mootummaan Abiy ammatti hidhattoota waliin gara marii nagaatti deebi'uu qaba jechuun gaafatee ture. Walumaa galatti ambasaadarichi bakka diroonii san guutummaatti waraqicharraa haqee ture. Hedduun namoota ibsa ambasaaddara sanaa booda yaada kennaniin ambasaadarri kun mootummaa Itoophiyaatiin doorsifameera jechuun dubbachaa turan. Ta'us ammoo ambasaadarri kun doorsifamuu dhabuu irratti ammaaf homaa hin jenne tarii gaafa Itoophiyaa keessaa ba'ee dubbachuu mala. Ibsa har'aa irraa garuu kan mul'atu doorsisaan ambasaadaricharra dhaqqabuudha. Gama biraatiin ambasaadarri kun ibsa isaanii hordofee deebi'ii waraanni bilisummaa Oromoo kennes ilaaleera jedhan. WBO'n marii nagaatti kottaa isa jenneef deebi'ii isaan nuuf kennan ilaalleerra kan jedhan ambasaadarichi waamicha marii nagaatti deebi'aa jennee dhiyeessine irratti haalduree dheeraa WBO'n dhiyeesseera. Haalduree sanarraa kan mul'atu qaamni kun mariif qophii ta'uu
ta'uu mul'isa. Kuni akkaataan ani itti ilaaluun garuu Itoophiyaan bakka biraa caalaa gara xumuraatti dhiyoo jiraachuu ishee agarsiisaa jedhan ambasaaddarichi har'a yoo dubbatan. Itti dabaluudhaanis yeroo kanatti isaanis ta'ee mootummaan federaalaa karaa sanaan yookaan karaa marii nagaa caalaatti qabatamaa taasisuuf karaa barbaaduun dirqama isaanii ta'uu kan kaasan ambasaaddarichi kana ammoo hawwiidhaan ni eeggannaa jechuun ammallee Itoophiyaatti marii nagaa malee qawween furmaata akka hin taane irra deebiin mirkaneessan Ervin Maasingaa. Oduu biraatiin qondaala olaantuu TPLF kan taate Moonjoorinoon ummata Tigraay qe'eetti deebisuu dura TPLF yookaan dhaabni isaanii baraaramuu qaba jechuun wanti isiin dubbatte Tigraay keessatti mormii jiru ittuu dabale. Waggaa lamaaf waraana keessa kan turtee fi ammallee waraana biraa keessa seenuudhaaf daandii qabattee tan jirtu Tigraay ummanni isii kaleessarraa eegalee hiriira mormii gaggeessaa jira. Buqqaatonni Tigraay guyyaa kaleessaa hiriira ba'uun mooraa waajjira pirezidaantii Tigraay cabsanii seenuu gabaafnee turre. Hiriira kaleessaa sanaan buqqaatonni kun mooraa pirezidaantii duratti distii qullaa agarsiisanii ibidda mooraa sana durattis qabsiisanii mul'isaa oolan. Kunis ganna shaniif aduuf qorra keessatti shidachaa jirra. Gama biraatiin distiin teenya qullaadha waan nyaannu dhabneerraa jechuun pirezidaantii naannichaa akka isaaniif laalu agarsiisaa turan. Hiriirri mormii kaleessa eegale kun naannoo Tigraayitti arraas itti fufee mooraadhuma waajjira pirezidaantii duratti gaggeeffamaa ooleera. Guyyaa har'aa immoo dhimma kanarratti buqqaatota waliin qondaalli olaantuun TPLF Fatlaworq Gabra-Egzaabeer yookaan ammoo Moonjoorinoon marii akka goote gabaafame. Itti gaafatamtuu waajjira TPLF kan taate adde Fatlaworq Gabra-Egzaabeer yookaan Moonjoorinoon ibsa laatteen buqqaatonni qorra jalaa gara qe'ee isaaniitti naga'an akka deebi'aniif ammallee hojjechaa jirra jette. Ilmaan isii Ameerikaatti barsiisaa asii miskiina waraanatti dhiibuudhaan tan beekamtu Moonjoorinoon karoora uummata Tigraay qe'eetti deebisuu kana galmaan ga'uuf wayyaaneen bulchiinsa yeroo Tigraay fi humnoota tikaa Tigraay waliin waliigaltee ragaa jiraachuus dubbatte. Kana qofaa miti karoora kana guutummaatti hojiirra oolchuuf qaamolee marii Piriitooriyaa waliinis mari'achaa jirra jette Moonjoorinoon. Yookaan Fatlaworq Gabra-Egzaabeer. Kana jidduutti osuma haasoituu Moonjoorinoon akkas jechuun dubbatte. Buqqaatonni hanga dhaabni keenya TPLF baraaramuu qe'eetti waan deebi'an natti hin fakkaatu jette. Isaan deebisuu dura akkamiin dhaaba kana baraaruu qabna jennee hojjechuu qabnaa kan jettu Fatlaworq Gabra-Egzaabeer yookaan Moonjoorinoon yoo dhaabni keenya baraarame boodarra immoo kan buqqe'es dhaabni keenya baraaruu ni danda'a jetti. بزعبا شجرو بزعبا مكرو بزعبا نبرة زلوا حسوم نبرة يزارب يجن نقدم ودبي تهلو ولا يز تا نبوتنا خن ملسونس ودبنا تهلو لنا يلي كل جزية زقرب زي أمونغو تهزبنا أمونغو تهزبنا أمونغو هزبنا أمونغو ودبنا زلوا متساري زرعي خم تزقلت كايو بزعبا ناي ودبنا كابزوان زي سرزنا كمينا قلما ليلهم ناي بعلم قدمون بأمي تمزقنا سريزنا يزول وون عنا يملكتنا نينايل ودبنا 5 عام زغبره ودب ابنو سوكف حزب تግራይ ልብ ዘሎ ውድብ ይንበር بقنطاب ورقت زدمسس زسرز ወይ ካሊ ዝኸውን አይኮን dubbiin qondaala TPLF irraa ba'e kun uummata Tigraay biratti muffii uumeera. Wayita uummanni buqqee ammallee alatti ba'ee manatti nu galchaa jechuun kadhachaa jirutti Moonjoorinoon kana dubbachuun uummata tuffachuu agarsiisaa jedhu. Aktivistoonni Tigraay afaan tokkoon isin deebifna jecha afaan biraatiin immoo dhaaba baraarra jechuun waan waliin fakkaannee fi diraamaa TPLF hojjechaa jirudha jechuun warri mormitoota Tigraay yaada isaanii kennachaa jiru. Qondaalli olaantuun TPLF Moonjoorinoon dubbiiwwan faallaa akkasii yoo dubbattu kun kan jalqabaa miti. Oduu biraatiin badhaasni Hacaaluu Hundeessaa marsaa afuraffaan waxabajjii 22,2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti gaggeeffamaa jedhame. Guyyaa yaadannoo wareegamuu waggaa 5ffaa fi badhaasa Hacaaluu Hundeessaa marsaa afuraffaa ilaalchisee boordiin faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa ibsa laateera. Faawundeeshinichi gosoota aartii 11 oliin badhaasa kana kan kennu yoo ta'u sirboonni 300 ol badhaasichaaf walitti qabameera jedhe boordichi.
Hojiileen kunneen ogeeyyii fi abbootii murteetiin kan caalalaman ta'uunis eerameera. Adeemsi filannoo parsantii 90 ogeeyyiidhaan parsantii 10 ammoo uummataan ta'uu boordichi ibsa laateen hime. Badhaasni umrii guutuutii fi addaas ni jiraata jedhe boordichi. Sirboonni badhaasaaf dhiyaatan sirboota bitooteessa 22,2016 haga bitooteessa 21,2017tti hojjetaman ta'us jedhame. Har'a irraa eegalee qaadhimamtoonni miidiyaalee hawaasummaa irratti waan dhiyaataniif uummanni sagalee akka kennu faawundeeshinichi waamichas dhiyeesseera. Hacaaluu Hundeessaa erga gara jabeeyyiin nyaatame amma waggaa 5 guutuu isaati. Oduu teenya xumuraatiin Dr. Mahalee dabalatee haakimoonni hedduun marii ministeera fayyaa waliin godhame booda hiikaman. Ogeeyyiin fayyaa 7 oliif hidhaarra turan waxabajjii 11 galgala ministeera fayyaa waliin erga mari'atanii booda akka hiikaman manneen murtii federaalaa kamiittuu gorsaa seeraatii fi abukaattoo kan ta'an Jambar Abdoo BBC'tti himan. Haati daa'ima ganna tokkootii fi ji'a 6 irraa hidhamte Dr. Mahalee Gu'ushis har'a hiikamuu miseensi maatii BBC'f mirkaneessaniiru.